Anatu eessuma kiyya waliin isin waliin Markaatoo deemu malee jee. Markaatoo Addis Ababaan beektanii miti? Isin waliin deemu malee, eessumni kun ammoo hardanyaa, nama badaa, nama dafee aaru. Isin waliin deemu malee, bala mabbu'a malee, har isin biraan hafu jedhe. Gurbaata isin waliin deemu malee. Xayyib, ishii waliin ba'e. San booda qoba isaa tana kennee, "Tana yoo gadi dhiiste sii dhumattee," naan jedhe. "Gadi hin dhiisu, abadan gadi hin dhiisu," jedhe. San booda deemnee kararra itti baanu, minibaasonni baay'een takka dhuftee wayita akkaan takka nu bira tartu awwaara ol kaaste. San booda ija xaragadha jedhee wayita ija lamaan, harka lamaan ija lamaan xaragadhu, minibaasii keessatti ferge. Wayita laalu eessumni keenya bira hin jiru. San booda fuutee naan tarte minibaasii. San booda raddaatiidhaan eessa deemaa jira jennaan, Qaallittiidha naan jedhe. San booda makiinaa keessa taa'ee boo'uu jalqabe. San booda Qaallittitti makiinaan nu buuste. Erga nu buuste booda namtichi wayii dhufe, "Ati ka warra ebaluutii miti?" naan jedhe. Nama argadhe jedhe. "Haa, hin badee maali?" jennaan, "Inshaallah hin galta." Kutaa itti aanu eeggadhaa. Wanni na arse maali beeytanii? Namtichi na beeku sun nagatee deemuu isaatu na arse. San booda duuba deebisee wayita yaadadhu, quba eessumni gadi hin dhiisin naan jedhe san gadi dhiise. Lakkaa wayitaani harka lamaan ija awwaara xaragachuudhaaf jedhu, hagasumatti namni zahmaa wajjin makiinaa keessan na galche. San booda mee akkamitti haa deebi'u? San booda eessumni kee bakkaan itti bade sanitti osumaa na suqu, mucaa wahii maali jedhee osoo gaafatu, bar makiinaa wahii akkana keessa wayita seenu agarre minaan, mucaa wahii makiinaa keessa bu'a jedhanii, namni sa'a meeqa achi dhaabate. San booda akka ani mannaara Qaallittii jiru arge, dhagahe. San booda makiinaa yaabbateen achuma dhaabadhee bu'a. Nam tokko abbaa kanaa naan jedhu hin jiru. Gariin ka xiqqoo garaa lallaafu waan nyaatan ambaashaa wahii kana naa kenna. Almuhim, sa'a tokkoo fi wahii booda eessumni kiyya hin dhufe. Eessuma kee agarre bas kaballama isaa bichaa haga har'aatitti. Innaa wayita quba kana qabadhu siin jedhan, quba kana gadi hin dhiisin, li'annu.